Seenaa obboleettii keenya to'asiniin qoodiin dura shamaa akkam jirtu hordoftoota kiyyaa jira galata rabbii baga jiraatanii viidiyoo waa'ee harmee ilmi ajjeese irratti eeggadde hojjedhe ture viidiyoo takka ergisii as deebi'ee viidiyoon hojjenne dhugaa dubbachuu guyyaa kaleessa viidiyoo mucaa harmee ishee duute sanaa ilaalee bu'aa oolanillee ishuma waliini viidiyoo sana keessatti waa dubbadhee ture seenaa mucayyoo tokko akka na bira jiru sinitti himee ture mucayyoon kun ergite torbee lamaa olii yeroo hedduu keessaa hin lafte maanaan maxxansitu jettee har'allee komentii jalatti argee ture. Seenaa akkas waa'ee haadhaa ilaallatu baay'ee takka waan garaa na nyaatuuf irraa tura. Maaliif waa'ee haadha maal akka ta'e isinitti himee jira waan ta'eef warri haadha qabdan rabbi umurii isiniif haa dheeressu. Warri hin qabne immoo rabbi warra jannataa haa godhu. Harmee keessanii waa'ee harmee jechuun hedduu ulfaata dhugaa dubbachuu fi namoonni immoo eessa baddeetti hedduu galatu na jaalattu. Gara fayilee hedduu akkasiin jaaladha silaas argee takka tokko keessan qabee gadhee hedduu natti tola bakkuma jirtanitti rabbiin umurii keessan haa dheeressu dhugaa rabbii hedduu isin dinqisiifadha keessaa hordoftoota kabbee kana yuutuubii kee takka caala hedduu isin dinqisiifadha dhugaa rabbii jaalala isin naa qabdan oh my god hedduu gammada baqa hin beeku dhugaa rabbii akkatti jechuun namoonni tokko kan nama jibbu siin dhibu garuu harki caalaa hamma kun na jaalachuutti hedduu gammada anillee akkasumas hin jaaladha dhugaa rabbii. Seenaa obboleettii keenya harmeen koo ijoollee torba qabdi haa ta'u malee ijoollee dhiiraa lamaa fi nuti shamarran 5 taanee alanne waan ta'eef abbaan keenya ijoollummaatti waan nurraa du'eef harmeen koo qofaashee waan hundumaa hojjechaa waan nu guddifteef anis ijoollee keenyarraa harmee koo adda ta'ee akka baay'ee yookaas akka ajaa'ibaatti waan ishee jaaladhuuf harmeen koos waan qabdu gurgurtee warqee morma ishee irraa wanta akkasuma hambisiin gara biyya arabaa kan deemu haala naaf mijeessite anis galata rabbii gara biyya arabaa deemuun obbolaan koo arfan heerumanii obboleessi koollee yookaan obbolaan koo lamaanis fuudhanii amma namni hafe ana qofaadha mitiire animmoo biyya arabaa waan hin jiruuf harmeen koo baadiyyaa waan jiraattuuf anis harmee koo magaalatti gali jechuun harmee koof mana kireessee magaala osoo isheen jiraachaa jirtu yeroo hundumaa nyaata ishee fi mana kiraayii ishee anis waan danda'uuf obboleettiin koo tokko abbaa manaa wadhabdee ijoollee 2 fidattee uftee mana harmee koo waan jiraattuuf harmeen koos akka obboleettiin koo mana harmee koo jirtu natti himuu baattee yookaan naannoo waggaa 2 dhoksitee anis maaf na dhoksitaa jedhee yoo ishee gaafu isheenis anis hin dhoksine obboleettiin kee asin jirtu garuu qarshiin barakachuu didee qarshiin nan gahu jechuun harmeen koo kaduraarraan ol qarshii ani erguu fi nan gahu jechuun yeroo hundumaa waan na caqacaqtuuf anis waan godhu wallaalee ati maal gootaa qarshii amma kana jedhee yeroo ishee gaafu harmeen koos kun si ilaallatu qarshii naaf ergisiin jedhe naaf ergi jechuun anis ittuma dabalee calliseetuma harmee koof ergin mana kiraayii waggaa hedduu irraa kaffalee booda anis abbaan mana na barbaachisa mitiire gara biyyaa galee gaa'ila koo horadhee ijoollee 2 godhee haa ta'u malee harmee kootti tokko haadha abbaa manaa kootti tokko yookaas akkoo mucaa koo jechuu kooti ijoollee koo hiruun gara biyya arabaatti deebi'ee abbaan manaa koos nama gaarii waan ta'eef qarshii itti ergee inni soon beekiin harmee koorraa mana kiraayii kaffalaa mana koos ijaarachaa mana ajaa'ibaa dhugaa dubbachuuf haati yoo nama eebbiste wanti hunduun namaa mijata mitiire anis duraan jireenya koo caalaa jireenya harmee koo fi jireenya obbolaa koo sirreessaa waan hin tureef galata rabbiitii abbaan manaa koo nama gaarii waan ta'eef qarshii akka ajaa'ibaa itti ergee qarshii kushina arabaa keessaa hojjedhu dabalataan namoonni mana sana keessa waan jiraniif isaaniif uffata miicuu birrii 100 birrii 50 birrii takka illee osoo hin tuffatiin mana arabaa keessaa hojjechaa abbaa manaa kootti yoon ergu innis mana ajaa'ibaa fi suuqii ajaa'ibaa naaf ijaaruun na gammachiise si gahaa koottu galii jedhee yeroo na gaafatu harmeen koo duraan akkan na jaalattu teelaa kana dhuftee mana ajaa'ibaa kan ijaare namarraa yeroo ageessu manni sun fagoo waan ta'eef harmeen koo ijaa waa hin agarreef garuu namoonni viidiyoo waraabanii yookaas suuraa kaasanii harmee kootti waan agarsiisaniif harmeen koos baay'ee natti hinaafuu fi natti aaruu eegaltee yeroo baay'ee ati anaaf akkamitti osoo mana hin bitiin yookaas mana naaf hin ijaariin amma mana kiraayii keessa jiraadha dhiira
Dhiiraaf jettee biyya namaa deemte moo isaaf mana kana fakkaatu ijaartee itti gashuu jirtaa? Ani maal godhaa si dahe miti jechuun yeroo harmeen koo na gaafattu anis dhugaa dubbachuuf qarshii biyya arabaa kana inuma beektu mitiire haa ta'u malee abbaan manaa koos qarshii irratti xiqqoo jabaa waan ta'eef harmee koof mana ijaaruu miti mana kiraa irraan kanfala soon jeeyyuu dhugumatti yookaan na dhiisuu filataa yookaan waan inni filatu rabbumatu beekaati. Yeroo kana isiniin jedhu abbaan manaa koo nama gaarii ta'us qarshii sirriitti qabee waan hojjetu hundaarra waan oolchuuf dhugaa dubbachuuf buna shinii tokko yoo namaaf bite sirriitti aaree booha waan ooluuf walumaa galatti qarshii jaalataa isiniin jechuu kooti. Haa jaallatuyyuu malee namni qarshii gaafa jaalate mana bilkinnaa fi mana waa tokko tokkotti waan balleessuuf inni garuu hojiirra waan oolchatuuf baay'ee nama gammachiisaati. Anis harmee koo maal siif godharee anoo mana ijaareen xumurree yoomsii bitaa qofaa koo hin danda'u durboota kee keessaa namni tokko biyya arabaa deemee naa gargaaranii jedhee gaafadhus harmeen koo mana kana fakkaatu akkamitti dandeessee ijaarte jechuun na qeequu na arrabsuu inumaa umrii kiyyaan na tuquu ati ijoollee koo keessaa nama miti ganamii darbamii kan hojjette siif hin milkeessiinii ittiin galiin reeffi kee haa dhufu jechuun harmeen koo yeroo na abaartu anis maalan si godhee kophaa koo mana siif bituu hin danda'u sababiinsaa abbaa manaa qaba waan ta'eef narratti yoo bare na lolaa animmoo isa lolee jireenya koo diiguun barbaadu jedhee yeroon itti himu harmeen koos anaammoo abbaa manaa kee filattaa anaaf jettee jireenya kee yoo diigde maal rakkoo qabaree jechuun haati koo natti dhaadachuu na abaaruu yeroo isheen eegaltu anis waan godhu wallaalee dhugumatti abbaa manaa koo dhabuunis baay'ee waan natti ulfaateef nama gaarii akkasii biyya ormaa warri turre kun keessaafuu nuti warri shamarranii biyya namaatii gallee abbaa manaa gaarii yoon qabaanne baay'ee miidhamtoota waan taaneef garuu harmeen koo waan isheen ittiin na tuqxu anis isinittiin himuutii sababiinsaa haadha ishee hamatte na waan naan jettaniif jechoota harmeen koo fayyadamte miidiyaa irratti baasuu miti anaanuu laphee cabsee waan jiruuf yoo isinitti hime atin sobdaa haati akkamittiin akkas namaan jetti jechuu waan dandeessaniif jechoota harmeen koo fayyadamte waan tokko isinitti himuutii haa ta'u malee obboleettiin koo kan harmee koo wajjin jiraattu anis isheetiin koottu biyya arabaa waan hundaan si danda'a gatii xiyyaaraa kaasee paaspoortii kaasee harmee koof mana binnaa anoo kophaa koo nan dadhabee abbaan manaa koos birrii eessa gadhen jedhaa kophaa kootti yoon bite jedhee yeroon obboleettii koo gaaffu obboleettiin koos abbaa manaa kee moo harmee koos si caalaa yaa baalagittii yaa intala akkasii yaa ishee duraan biyya arabaatti akkas taate jechuun qeequmsa adda addaan irratti kaasuun anis waan godhu dhabee abbaa manaa koo fi ijoollee koo yoon dhiise dafqi koos achi waan jiruuf waan godhu wallaalee haadha koos yoon ofitti mufachiise akka isheen natti mufanneef iyyuu magaalatti gashee mana kiraa irraa kaffalaa jireenya ajaa'ibaa ishee jiraachisuun koo haati koo haa gammaddu jedheen malee natti haa aartu jedheen miti guyyaa tokko haati koo abbaa manaa koo koottuu buna siif danfisa jechuun yeroo inni mana sana dhaqu harmeen koo bunatti summii naqxee yeroo laachuufiif jettu abbaan manaa koos inni buna akka dhiisee isheen hin beektuuti ani buna dhuguu dhukkuba congaarraan qabaa doktoriin in dhuginnaan jeera jechuun dhugumatti inni buna dhuguuti harmeen koo baay'ee aaruun xiqqumarraa qammasii maaliif diddaa ani amaatii keetii nan kabajjumoo jettee yeroo gaafattu obboleettiin koo kan mana keessa jirtu du'a isaan barbaaddu waan ta'eef hin dhugiinii bunni kun sirriiyyuu miti foolii yookaas buna firiijii keessa taa'e fakkaataa an dura kee dhugee ilaalee dhiisii haa dhiisuu haaraasaa yookaas isa biratti akoofnee danfisuu fi wayya jechuun yeroo abbaa manaa koo biratti dubbattu harmeen koo baay'ee aaruun jabanaa ittumaan buna buusaa jirtu obboleettiin koo mucaa ofirratti qabattee waan jirtuuf mucaan ishee xiqqoo osoo hin taane itti hirkate dhaabata harmeen koo jabanaa buna danfaa keessa jiruun mataa isheetti gannaquun mucaan ishee baay'ee danfiitti nam'ee mucaanis baay'ee takka luqqa'ee
mana kiimii keessas deddeebisaa turanii haa ta'u malee obboleettiin koo abbaa manaa kootiin akka harmeen koo qoricha laachuufiif jette yeroo itti himtu innis baay'ee gadduun natti daawwalee haadha akkamii qabda haati kee maaliif akkasii naafti dhugumatti sin jaalattu jechuun isheenis abbaa manaa kootti maalumatu intala kana sitti fidee intalli baalageedha ijoollee koo keessaa iyyuu hin qabdu rabbi akkana ishee haa godhu jechuun abbaa manaa kootti waan himtuuf abbaan manaa koos kana haadha jetteetu waliin jiraattamoo oofuu saganni rabbii fi uumaan rabbiin keenya maal nu agarsiisa haati akkasiis injirtii yoo feete haadha keetti galuu dandeessa yookaan haati kee akka mana koo hin dhufne siruma haadhan qaba jettee mana ishee yoo deemte lammaffaa mana kootti hin deebitu yookaan haadha kee filadhu yookaan naan filadhu jechuun abbaan manaa koos akeekkachiisa yeroo natti kennu anis waan godhu wallaalee dhugumatti qarshii hamma kanaan mana bituun koo jireenya koo narratti diiguu waan danda'uuf akka ta'uuf waan ta'u wallaaleen gara keessanitti dhufeetii abbaa manaa kee dhiisii haadha keef mana bitii yookaan abbaa manaa kee waliin bahinaan jettumoo fakkeenyaaf sinitti himee jira waan ta'eef mana harmee koof bituu miti silkiiyyuu harmee koof yoo daawwale akka inni na dhiisuu qabu inni natti himee waan jiruuf haa ta'u malee harmeen koo abaarsa isheen na abaarte dhugaa dubbachuuf amma har'aattiyyuu na keessaa hin baduuti garuu harmee koof mana sana bitee dhiifama kanaaf gootu hin gaafadha yoon jees abbaan manaa koo namni takkallee qarshii yookaas birrii akka hin qabaanne waan beekuuf manni sana sirriitti ani akkan bite waan beekuuf dhugumatti isa waliin wal abuu waan jiruuf mee haadha keef jettee abbaa manaa kee wal abuu wayyanaan jettumoo haadha kee dhiisii abbaa manaa kee waliin bahinaan jettumoo dhugaa dubbachuuf ani haadha jibbite naan hin jedhiinaa malee ergin daawwaleefiyyuu naannoo waggaaf wayii fi xeeraatii yoo isheen natti daawwaltullee imimmaan koo angalaasaa irraa kaasuu isaati harmeen koo hinaaffaan ergi isheetti galee yeroon mana sana ijaarerraa kaasee malee duraan baay'ee na jaalatti anis qarshii akka qabuu fi mana akkan ijaaru harmee kootti yeroo hundaa inuman hima waan ta'eef garuu harmeen koo manni sun mana akkamii akka ta'e sirriitti waan hin beekneef duraan waa hinaaffaa ishee keessa waan hin jirreef har'a garuu sirriitti gubachuu aaruu boohuu na abaaruu ergi eegaltee anis ishee dhiisuuf sirriitti garaa waan kutadheef hiriyoonni koo namoonni tokko tokko harmeen koo akkasii jedhee yeroon itti himu harmee kee waliin bahii kan naan jedhu sin jira abbaa manaa keeysii qabeenya kee hiradhu mana harmee kee taa'ii kan naan jedhu sin jiraati ani garuu abbaa manaa koo waliin bahee ijoollee koo guddifachuu abbaa manaa warqee akkasii hin argamu waan ta'eef isuma waliin harmee koo mana ishees dhaquu dhiisee dubbisuu dhiisee mana koos akka isheen hin dhufne ofirraa lolee akkatti jiraachuufis baay'ee natti ulfaateeti harmeen koo na deessee baatii 9 garaatti na baattee garuu amma diina natti taate waan ta'eef mee isin obboloonni koo biyya namaa jirtan haadha akkasii maal osoo gootanii yookaas haadha keessan osoo ta'ee abbaa manaa keessan waliin baatumoo akkuma isheen jette abbaa manaa iiftanii haadha keessaniif mana bittanii isaa wal loltanii adda baatumoo yaada keessan naaf qooda galatoomaa jette obboleettiin keenya. Seenaa obboleettii keenya ageessaniitu jedhee yaada waa'ee haadha isheeti haati ishee baay'ee akka itti naaftee fi mana maaf naaf bituu diddee ofii keemaaf mana ijaarrattee waan akkasirratti walabanii namoonni tokko tokko baay'een keenya ni beekna keessaafuu warri heerumtan ni beektanii fakkeenyaaf abbaa manaa qabaattanii maatiitti gaafa qarshii argitan isin loluu fi jireenya diigurra waan gahuu fi namoonni baay'een hin sodaatu jechuudha hin sodaatama sababiinsaa irri kamiyyuu maatii keef mana biti kan jedhu hin jiru garuu osoo hin heerumiin dura mana maatiif bituu hin danda'ama ergi heerumanii ka'anii ofii jireenya ofii aabanii haadha ofiif jireenya aabuun akkamitti yoo ta'e fakkeenyaaf yoo jireenyi keessiif sii guutee wanti hundi sirra darbee abbaa manaa keessanarra darbee wanta hunda qabeenyi kun addunyaa kanarra osoo waan fe'e ta'e abbaan manaa deemii maatii keef mana ijaare jedhu hin jiru yooma rabbiin nama tokko tokko eebbiseetuma baqaa hin jiraa mire namni rakkoo maatii ofii beekee rakkoo hundumaa beekee rakkoo maatii keellee si beeku namni akkasii nama rabbiin ganama eebbise yoo ta'e malee osoo qabeenya addunyaa kanarra hangala'ee dhiirri kamiyyuu deemii maatii keef mana ijaare jedhu hin jiru akka yaada kootti ani yaada sii qooduu qabu baay'een keessan tarii natti aaruu dandeessu akkamittiin akkas jetta haadha ishee wayyaa finaan jechuu dandeessu ani obboleettii kiyya akka yaada kiyyaatti
haadha kee iftee jireenya kee ooffachuutu irra caalaa haadha keef gooteetta hin arrabsine hin lolle isheessi lolaa jira isheessi arrabsaa jira isheessi abaaraa jira akka nama tokkotti magaalatti gashitee mana kireessitee fi jirta an akka yaada kiyyaatti galtee jireenya kee ooffachuu abbaa manaa kee waliin jiraachuu ijoollee kee walitti qabattee taa'uutu irra naaf filatama adamma akka yaada keetti ijoollee kiyyallee mana haadha kootti gashee qabeenya abbaa manaa koorraa argadhu hiradhee harmee koo wajjin nyaadhaa akkasidha yaadni ishee garuu wanti kun anaaf fudhatama hin qabaanne abbaa manaa kee waliin jiraachuutu irra filatama yoo jireenya qabaatte yoo jireenyi siif mijate harmee keellee gargaaruu dandeessa garuu yoo har'a galtee qabeenya sana hirattee nyaattee yoo fiixxe borullee biyyuma arabaa deebita umurii kee guutuu garadii namaa taataa jechuudha haa ta'u malee haadha keenya hin jaalanna hin kabanya hamma dandeenyu hin gargaarra hin goonaa fi garuu maatiin tokko tokko calliseetuma si nyaadhaa haga dhiiga kee dhugee lafee kee qorquutti baqaa sin dhiisu jechuudha. Maatii akkasii nuti irraa of eeggachuu qaba. Sababiin isaa akkuma jedhame haadhaaf abbaa kabajuu gargaaruun akkuma jirutti ta'ee garuu immoo haadha kooti abbaa kooti yoo isaaniin gargaare malee jannata hin galu jennee waan hundumaa goonee fi kaanee garuu yoo isaan nu didan wanta humna keenya oliiti waan ta'eef yoo itti dhiifnellee naganatti cubbuu qaba jedhee hin yaadu. Sababiin isaa hamma nama tokkotti gargaartee jirta. Qarshii yoo qabaatte ammallee mana kiraayii kaffaluu fi gargaaruu hin dhiisiini. Garuu immoo jireenya kiyya diigeen gara isheetti deebi'an kun naaf hin fudhatamu. Tarii namoonni baay'een haadha isheetti haa deebitu jechuu dandeessanii haati ishee nama hinaaffaan guute nama yookaas immoo aarii irraa qabdu waan ta'eef akkamittiin ati akkas taate akkamittiin kanaaf gochuu diddeedha malee intala ofii jibbiteetu miti garuu namni tokko immoo gaafa hinaaffaan isatti gale jireenya isa waliin siif hin ta'uu jechuudha. Kanaafuu ani haadha kee jibbi siinin jedhu loli siinin jedhu gati siinin jedhu garuu jireenya dhuunfaa kee ooffadhuu siin jechuu barbaada. Abbaa manaa gaarii qabaannaan kan akka jireenya ofii ooffatan eessayyuu hin jiru. Namni baay'een abbaa manaa dhabeetu qarshiinsa bakka fe'etti nama garuu immoo namoonni akkasii rabbi abbaa manaa gaarii isinii kenne garuu immoo maatiin kiyya akkasii maatii kiyyaa wal abaa maatii kiyyaa wal abuu manna isaa wal abuu naaf fayya jettanii ijoollee keessan adda mancaasu qabeenya keessan adda mancaasu kun dogoggoraa jechuudha. Abbaa manaati wal abuu qabdu abbaa manaa siin taane abbaa manaa qarshii kee fixu abbaa manaa baalagee malee abbaa manaa rakkoo hundumaa keessa si dabarsee waan hundumaa si waliin dhaabbatee inumaayyuu rakkoo waliin damdamattanii ergi gaafa jireenya godhattanii immoo harmeen koo akkas jettetti harmee koof jedhee jireenya koo diiguu qabaan kun sobaa. Dhugaa rabbii an akka kiyyatti harmee kiyyaaf jedhee jireenya kiyya hin diigu maaliif harmeen koo yoo an jireenya qabaadhe kan isheen narraa argachuu dandeessu garuu yoo an jireenya dhabee yookaas immoo maallaqa dhabee rakkattu yoo ta'e waan argattu hin qabdu lamaan keenya iyyuu man tokkotti gallee rakkattuu fi akkuma afaan biyya keenyaa beektan heerumtee galtuu haadha diqaalaa maaliin tuqamta waan ta'eef garuu ijoollee kee abbaa isaanii biratti yoo ifte abbaa isaanii biratti seeraan guddatu. Kanaafuu aamsi kiyya kanuma namoonni baay'een tarii yoonatti aartan dhiifama sababiin isaa haadhatti akka hin galle waan hin jedheef jechuudha. Maaliifiree haadha biratti hamma tokko xiqqoo miidhaa qaba. Kanumaaf jecha isinis yaada qabdan sirriitti qooduu fi hin dagatina. Viidiyoo yoo isinitti tole laayikii gochuu hin dagatina. Amma sagantaa biraa walitti deebinutti turtii gaarii.